naafati walii gatee jira tamam yoon arraajuu akkana si garin galchila akkanaan akkanatti si gargaaju ta'a mana hiiteessin hadda daraajuun si fuudhe waan fuudhe bu'eessa namni jaartii bakka takkaa bulchuu dadhabee tabiraa gubbaan fiddee raajuu shish godhuu hin ta'a jireenyi qaalee jira wanni garaan si gubatuuf sittiin fuudhuu deema seete moo raajuttiin fuudhuu deema seete raajuttiin fuudhuu deema baraan ani badee maal saka mana keessaan maal eenyu mana seensa raajuun barbaachisa hai obboleessa siisa ana isaa dhufte miilaan deemaa dhufe kan miilaan na beekaa deemu isaa dhufte akkanuma deemaatiin dhufe maalimaatu balta nagaumaa ay nageenyi eessa jira nageenyi kana maal ay nageumaa fi dhufe mee haa micoon obboleettii jara fiddeef sanoo isa hottame maal micoon raaju fuutara masaanuun teessa hotte masaanuun teessa hotte hin masaanuun tiyyaatami masaanuun maal fedha masaanuun tiyyarra si wajjin dubbii godhuu hin danda'uuti inni maa duwwaa tana barcaa deeffachu buleen irra haachuutu jira laala nama si wajjin dubbiin godhuuti kayulaana eega masaanuu yoo buleen fadhaaqamoo uffata jette haala wasaalani ta'es ammoo saninichi mashaakilaan godhaa masaanuuti yaa wajjin dubbii godhaa saniin jirtu wal nu barsiisaa bakka isin wajjin kan qabu isin beeku masaanuuti yoo maal waan taate wajjin eega masaanuu eegalte bakka barcaa hunda deeffachuu eegaltan Rabbina rachi baneetiin barcaa hunda eegale yoo angayoomin hiraar obboleettii achi keessa obboleettii maali dhalaa miti awwan dhalaa miti siin obboleettii jalaa dhorkitee ibtaan fiddee fi maal si galcheetis shuqula kiyya keessaa beesiin hin jenne shuqula kiyya keessaa gad dhaabbadhu narraa innaa micoo raayuu jaalattu keessa tumtanii cafeexanii jalaan bistanii tabiraa fidee masaanuu micoo ganda keenya deette sayyoon fidee maal si galchee amma saniif dhufteena maal si galcha laa barcuma kanaa bakka isin hojii godhuu dhufe qabu yaa balaal mirqaanaaf hin deemaa wajjin dubbii godhuu hin danda'u narraa ka'ee deema hin deemu akkamitti hin deemu barcuma kanaan isin hojii qamaa taa'ee isin wajjin qamaa ayiwaa isin wajjin qamaanis maan wajjin qamaa miyyuma sanuu jetti hin argitu yoo isin jee akkamitti eessa kutemma ayiwaa eessa kutte maa irraa feete masaanuu tee waliin baraanka ما أول برتان أتي راجون أول برتون هنا رابع خم مركان هي أنا خايس الدبرسيني مركان كل تيجي دبرسوا أنا مركان جماعة جايباتين يصير بخاني ريال عم بتده ما تصير أكرمتين بس عايزين مالي نبليتي دي تعالتي ومال تعتي الرف الدقوي مال سجل جيت وبليتي يوم فرينو يوم فريني دركيدا دركما متجروتو ميشون أكر راجون جالتو راجون لنا كجالتو نبيت والجالت إنسان لمين غافة قرتي رفتيني فوسي سنان جتنا دادت سني مالي فبليتي تيجي jettee gatteessee hojii mareettee jaarsa kee kun eegaa ala bahee manatti siin deebuusi hojii qofaan hin taa'u masaanuu fidadhu jaalattus jibbitus maanaan jettee naan himin amma immoo eegaa naan intala biyyatti jaaladha jaarsa kiyya aslan ati maal si galchee dubbii xiyyaa bitanii isa bahi namni kun hundinuu osoo bahee anaaf raajuu fi gartee tanii nama jaaladheef tuyyoo waliin jiraanne akkarra wayyaati isin maaltu isin galche ati koo dasi jaama saanuu si gubbaan fidachuu gaafa obboleetti ta'e isaa geessite dasi jee ati gaasa walloltan kaa walloltan jeeti walloltanii saniif obboleetti ta'e geessite saniif hin geessee fee amma bakka amma saanuu yeeyee tanaa hojii barsiisame maal si galcheedha maal si galche akkanuma na galcha wallu barsiisame garaan si gubatee wanni garaan si gubatuuf sittiin fuudhuu deema seete moo raajuttiin fuudhuu deema seete raajuttiin fuudhuu deema baran si fuudhuun deemu bar eeha maal si galche gammadi haa gammadi wali saayiban turreesiifin saayiba turroo na fuudhuu deemta jeetiin dhufe maal si bee haree maal si ariyaa si fide waan ariyaa na fidemu waan mi isin obboleettii jee caaltiin san kaa ta'e gubbat fidde sanii na dhibe kan obboleettiin te dhiira jaarsa namaa qabu jalaa maal gooti isiin ganaa hin heerumne maal gooti masaanu yeeyyaan tunoo maal jaarsa kee jalaa wanni isiin jaarsa laa gootu jaarsa jalaa gootu obboleetuma ta'e tana faa gartee qotaafin irra fuudhe obboleetuma ta'eetiif intaluma duraata dura gartee raajoolee deddeemtu san qotaa isaan lamaatiif tana fideef maal fiddan tanaaf fiddeefi tanaaf fiddeef ayyee ammaa suggaan yoon sitti duba micoon tun hin fadhu sin raajuun suraa taqabbalee jira raajuu suraa ati maal si galchise us maaltu haasida ati kaamma fa'aa dhageessanii naafati walii gattee jira tamaam yoon arraajuu akkanatti garin galchilaa akkanaan akkanatti si gargaaruu ta'a. Mana hiiteessin hadda daraajuun si fuudhe moo ana fuudhe bu'ees. Ana fuudhe moo si fuudhe. Sitti gargaaruu ta'a raajuun harka kee jira. Garagalcha kan agarsiisu hojii ambargaa waan na bira tattaanii dhaaddatan kana beeku. Ana moo siin hidha jaa moo olkeen si hidheessitu. Masaanuu gubbaan fiddeeti. Ana bargaa ana dubbii ta dhiiraatiin beeku. Amma olkee hidheessitu moo siin jee amma olkee hidheessitu. Laakiin atilleen amma na agarsiisa haraajuu. Gizee hunda hidheessitu magdeetu fa'a. Hidhaan kannas boqaatu ati nyaaraa addatti dhimma maalisa. Hidheeti situ kan laaltu kana nyaarri narra jira moo hin jiru. Narra hin jiru nyaarri. Nyaarri sira jira kaa Oromeessi mee makmaak sagaatiin galuu bar
singalu raaju silaasu barjaa bolaan na dhageeffadhu makmaaksa keetii fi walaa waan feete kee san hunda fudhadhuuti walitti qabadhu mataarra kaayyadhu fi mana kiyyarra ana malaan ani fi fuula algarta gammachuu ajaa'ibaa keessan jira an nama natti yaa'ee godhuuf nama na jaaqu gartee nama na jeequ fadhan hangaan gartee saayittii tiyyatanaaf jaarsa kan akka wal fiduutti narraa dhaabbaddaadha mashaakilaas hin danda'u calchaati obboleettii teessii gadhiise atillee si gadhiise wal qabaddaati waliin tattaasiif obboleettiin teessu. Qooyi isuma tana masaanuu micoo ganta keenyaa ta'u wajjin akkana qorii takka nyaanne maali. Ati maal singee aboo barbar dubbee ajaa'ibaa ta'eeti maal si galcheete. Akkamiin na galchini masaanuu gubbaan fidee raajuudhaaf raajumaan si garagalchuu ta'a barsilaa'u. Mana ati dhiiraga. Ati dhiira. Ati garagalcheen si garta micoo. Magaalaa kana keessa waliin jiraannee moo. Laki si jeetiin biyya biraa dhaqa. Magaalaa kana keessa waliin jiraannee mee si dhiiraati raajuu garagalchuu dhiisiiti. Mee karaa raajuun beerra bahe. Isin jechuun barni beektaa harka wajjin nyaatee wajjin nu bara. Eenyu? Isin kaa. Maal jechuu feete? Ayi jechuun isin nama wajjin nyaatee wajjin nu isin jeeba harka wajjin nyaatee wajjin. Bishaan miti sihi. Akkamitti? Si. Dheengada guyyaan si dheessan siif inni wajjin nyaatanii obboleettii ta'e geessitee fi yoo akkasii dhugaa sanii wajjin nyaatanii wajjin saayibummaa sana gartee bakka isinii qabatte maa akkasii sidhiitee ol fuudhee ka kubbaatti akkasii lafa si gaddeesse. Inni moo? Naaf dhimmaane kaa arrellee borullee jaarsa kiyya namaa fi wanna jaajee yaadu maaliif yoo immoo seelaa hin garagalchi seelaa meesii dhiiraa godhe. Waysuma jaalata raajuun suma jaalata. Akkanattiif na ajjeesee maal fidde maaltu asida si godhe asida. Asida waysuma silaas jaalatee. Kun raajuma isin akkanatti fuusiseen isin barsiise garaan isin balbalchaa. Akka feetii hedduu jira bara. Hedduu jira. Ati immoo inumaa dhuftee mana kiyya barfaa jaarsa kana itti na himu jirtaa miti. Akka feetii ka dhufee asin naan hin ciin kanaaf inni adda ba'uu fedhu hedduu jira. Garuu anaaf inni addaan hin ba'a. Masaanuu inni fedhu saniif fidaaf. Masaanuu amma taati ganda keessaniif deebimi. Obboleettii dhisee tagandaa keessanii amma sabiraa anaaf fidaaf masaanuu gubbaa. Takka raajumaan akkanis jalaa garagalu. Atilan raajuu way jaarsa keeti moo way jaartii teeti maasi galchee. Raajuu moo saayiba kee jaka ati jaarsa keeti. Saayiba kee taanaan deengada maasi gana. Maasi meerboo na hojii siidee situ meer. Jechuun jaartii tiyya maaliif cafee xaanaan jee malee. Duuba istaayirree sitti qeesse. Istaayiriin. Sitti. Kalaas gaa walii gatee. Duuba nama akkasii godhe barna qabachiisa yaa waan mataa malee yaatanii bara. Mataan kun du'an urroo ta'u kun. Gudduma kana malee keessan faati. Aboo akkamitti tijaan itti yaadna garuu masaanuu ati gubbaa fiditan ayyuu raajuu jara garagalchine fa'a. Haa garagalchiga. Magaalaa kana keessa waliin jirraamti. Garuu raajuun kan waliin gaddaa sidhiitee argaa ta'e fadhu siin jeessi bira ati haatee kuttasanii akkamitti inumaa walii galtanii inni yaalaa. Walii gallee jira gaasi dubbatti. Maal walii galtee? Walii gallee jira kanumatti. Maal walii galtee? Masaanuu yeeyyaatu gubbaan fidees ni ilaalle. Atiin kuni dalagaa dhabde moo bakka irraa deemtu bakka itti deemtu wallaaltee hojii na godhachuu dhufte moo maaltu si ofaa mana keessa fide? Meeqa beemma? Hai bar ammoo. Dubbii guddoo haasoo bara fuula kiyya. Aboo dalagaa yoo taates amma baankitiin dalagaa gartee dalagaa ni qaba. Mush dalagaa dhabee dhufu masaanuu yeeyyaa ta'anii laalajeetiin dhufe malee maal jechuudha dalagaa dhabdi nama dalagaa. Nama baankii qabda. Baankii qabda. Sin qofachiis hin beeksuu meemma. Daldee mana kee kana dhufu hunda bakka nama dalagaa hin qabneef. Dalagaa hin qabdu silaa dalagaa qabaatte maaltu mana namaa si oofee si fidee maaltu ciisa maaltu si dhoorkeeti yoo masaanuu fideef si galcha. Obboleettii waan hin feene dirqiin feesistee ni fuusista. Obboleettii ati fedhuu baattu bara inni fedha. Inni ni fedha warri yoo ta'u. Inni ni fedha. Inni laallaga. Akka obboleettii ta'e fuudhuu fi akka tanii namtilee fuudhu laallaga. San jechuun miciyyoo ganda keenyaa maarre meeta inni fuudhu walumaa laallaga. Ganda keenya obboleettii akka feene wajjin nyaannee dhuunee akka feene walii masaanuu taanee akka feene waliin jiraanna. Ati maaltu ciisa si dhoorka? Ati qooyi. Mee makaa inni irraa bahi dubbiin guddatiin dubbiin guddachuun faayidaa takka nuun qabdu anaaf atillee anama mirqaana keenya keessan dabarsiniiti. Gata dhiqamteen tolfadheetiin ilaala nama shaajee jaarsa kiyya irra bilbiluu deema si wajjin dubbiin qabu kan irraa bahe. Doggoltee inni bircaa bakkaan geessu deema malee hin dhufu asuma isaanuu yeyyaa tana bira dhufu ta biraatti bira geessu deema. Ta bira geessu. Ta biraan geessu deema. Geessire. Qaatu si harkaa beebarraa jiru amma harka keenya jiru akka harka keenya jiru laala. Jechuun hoggaa yoo nusa zaata karraa nusa takkas bira dhufe nusa na bira dhufaa. Akkas jechuun kee barraajuun ana jaartii qabaa yoo itteesin fookastu warra. Jechuun laa osoo akkas hin ta'in beektaa. Ati jechuun mee namni si malee ni jiraata micoo gandaa jaarsa kiyyaan fuusee. Ni fuusisa maaltu riba si dhorkeeti yaaboo maaltu riba si dhorkeeti. Wal fiddee fi manatti ni fuusisa raajii akka alatti jalaa gadi baan. Wanni ni mataan qabdanii faadiidhaa siin juufi intala tana ni jaalatte moo bilbilteetii siin fodhu siin jette moo maaltu ciisa si kutaate.
Wayne Nasi fodhu siin jette moo'ii morra wal argitanii sagalee heessee fi isin fodhu annee nama akka keetii kana fodhu siin jette. Maal jechuun aan jechuun nama bareedaa kana. Na yaalaa baasuu. Nama gizee deemu dhaabbatu ta'uu mul'atu. Nama kana dhalaan dhala miiqaan na jala gorru jira. Na yoo mana dubbisaa mucaan kun. Maal si galchee dubbaa? Aan jechuun amma isaan. Nuti barri isinirraa akka feetes seela deemtus seela deemu baattus nuti bar nu gochuu nuti ilaala amma dalagaa qabna. Jaaladheen. Ati maaltu lafaasiisee mara heeru? Ati jaalateen amma Siraajuu hoggaa. Maaltu lafeessiisee? Sana si jaalateen mi? Inni tabbiraa jaalatamaa. Haa jaalatu. Ni fuudha. Ni fuusisa iyyee. Hanga amma shari'aan hafu jettee Raajuun ammaa. Afra loliin guutaan maal fuudha? Maal fuudha? Ati numa xallaqamte gaa. Hinaaftanii dhumtanii barisi magaalaa amantan keessa warri wajjin jirru hinaaftanii dhumtan Raajuun fuudhe Raajuun faayee Raajuun maalte. Istuma teessanii afran galtee afran jaansan afran sanfuutaa maal fiddan? Wayifaayii ati gana. Maal fiddan leenatti? Miikaan guurin laata. Ganaafa ibsaa guppa furuuta. Sumaatu hinaafa miiqaa guuruuta mushan. Ati hinaafa miiqaa guuruute. Hinaafa maaltu mataa? Hinaafummaa miti yoo Raajuun amma inni tabiraatiin laal. Haa fuudhu hajjee. Fuudhu bakka deemaa fi gana. Maasi galchee. Ati qoy micoo ganta keenyaa ittee mee gandummaa ni yesuun dhagee maal jaa micoo gubbatti laal intalaa baluu Raajuun fuudhee baay'ee gubbatti. Akka kan jaanifi. Akka silaatu bobbaleetii ta'e biyya beeknee fuudhee akkana biyya namaa keessatti bobbaleetii warri keenya intala teenya akkana godha jaan ta'e taaree. Micoo mata naa agaruu ammaan ta'an. Yoona isuma sanuu si karkachiisi jiraatu daldara waxaatee meeqaa jira akkamitti ijaarsa namaa ta'e umtaa jeetiin ittiin ibanta. Aaduu mana kiyya teessee barbaada mul'awwaa feeta mataa kee kanaan addas baqa isaa. Laal achis dalagaa ni deemte. Dhageeffadhu amma intala haarjaan argu jette. Jaalattee jechuun bareedan. Nuus jaalachuu suma duuba waan biraatti ta'u akkam ijaarsa namaa ta'eerumta ati micoo pireettuu tana nama meeqaa si gurraa jeetiin laal haasuun miidhagana itti bashaq. Micoon amma deemu malee si jala. Obboleettii ta'e Raajuun dhiise. Obboleettii ta'e dhiisuu fi miti. Aan obboleettii ta'e. Maal siinaaf seera obboleettii ta'e deemu konfaleessaa kana. Mush isiin kanniniif obboleettii ta'e konfaleessaa kan ni deemu. Atuu noota fidde nama jirtu. No ani bar jaaladheen fideemi atilleen akkana jaaladheen naa jaaladhu dhiisinaaf itiyyaa. Obboleettii ta'e tagartee tiyyatana ta konfaleessaaf hin geessettu tana dhiisi obboleettii ta'e deemu konfaleessa. Bashaqiisanii geessa maa jaarsa namaatiin barbaadde obboleettii ta'e. Bara ammaan tana jalaa dhaabbattee jirti. Obboleettiin ta'e bar magaalaa sanaa sana keessa eegee seente jaarsuma namaa ala deemu jirti. Wanni ni jibbee isinii dhiisee obboleettii ta'e. Laal obboleettii agartee mana namni meeqaa dhufee Raajuun mana dhufee na kadhattee. Raajuu garuu waan jaaladhuutiin saayee. Maallaqaan gurguratte. Maallaqaan saayee bakka jeetiin bakka dhiisee bakka hojjaa. Xayyiban isiniin feene. Namni kana dhufu jira makiinaa qat godhee dhaabee. Laal agartee ni faayu yoon ani micoo tan kuchifne. Kuchisa. Masaanuu yeeyyaa tanni kuchisaa si jennee kuchisa jala. Ati barana namni jaartii bakka takkaa bulchuu dadhabee tabiraa gubbaan fiddee Raajuu shish godhuu hin taa'u jireenyi qaalee jira. Jireenyi qaala. Fadhu jireenyi rakasha. Ati maal rafi rafi. Nuuf ciisan dhabin isaan lachuu anaa waliin jiraachisa. Rakkoo mattumaa. Isaan lachuu anaa waliin jiraachisa. Maal fidda? Si dalgee waliin jiraachisa. Buukattee si haasoitu kan akka waan dubbii guddatti sitti hin fakkaatu. Dalgee akka sammuudhaan haasoo jirtu sitti hin fakkaatu. Moo afaan moo qofaan haasoo jirta. Maal afaan? Isatti dhageessa. Laal ni beeytaa mee akkaan nama godhu ni beeyta. Akkana ammallee dhiirtus akkaan nama godhu. Arran si barsiisu laal. Aaru jirta. Dhageeffadhu. Aaru jirta. Dhageeffadhu. Dubbii hedduun afaanii baasuu jirta. Gabbeen kee muka mulawaatiin mataas baqeessa moo kaateeti ifan maltee kaateen irraa. Kun olaale duruun hinaaftee irratti hin fide Raajuu irratti jennaan mukaaniin maal namni bara. Maal isin galcheessin anuu fidadheefi. Anuu fidadheefi namni bara amma fuudhee jaartii guyyaa mana warra intalaa haadhaa geessee garteeni achi nyeetee galgala hojii galu. Haasii amma cikki mukaan mulawaa matti fide. Haasida. Na dhaabbadhu ni eegi kaa. Mataa kana irratti si baqeessa. Laalagee. Kaayuu uumee malee dhugaa kun hoyboo kaamera keenya turne yaanii jira.